Inshaallah sagantaan itti aantu sagantaa muhaadaraati. Simannama Ramadaanaati. Keessummaa teenna simachuudhaaf asii wal geenyaadha jechuudha. Keessummaa teenna akkamii akka simannu namu poozishinii jijjiiraatumaan nu haa himanii inshaallah. Sagantaan itti aantu sagantaa ustaaza keenya Ibn Abbaas falyatafaddal mashkuura wa maajuura. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، كربي سبحانه وتعالى قياخنا النجه. Akkasuma ammallee sheekonni keenyalleen galatoomaa. Warreen asirratti argamtan, sheeka keenyaan eegalee gaa, sheeka keenyallee imala irraa dhufee odoon islaamin asirra gataa dhiifamaan ja'an. Sheekota keenya hundaa, sheekota kiyya, isaan hundinuu dhiifamaan ja'ani. Isin hundinuu galatoomaa. Asirratti teessuma bareedduu, teessuma qaalii gartee simannaa Ramadaanaa jedhamtu tanarratti argamuu keessaniif, Ramadaanaan illee Rabbi nu haa eegu. Carraa Ramadaanas warra soomanee warra irraa milkaawee galataa fi ajrii Ramadaanni qabu warra argatu Rabbi nu haa taasisu. Ani wanni irraa dubbachuu barbaadu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ji'a kana keessa Quraana nu buuse. Biyyarraa wanni harcaasee nu baaseef irra guddaan keenya maal barbaadaaf? Jiruu gaarii barbaadaaf. Jiruu gaarii yoo barbaaduu yoo feete, yoo harkachuu feete, عليك بالقرآن. Nama gaarii yoo ta'uu barbaadde, Quraana qara'uun sirra haa jiraatu. Caalaa namaa yoo ta'uu barbaadde, kabajamaa namaa yoo ta'uu barbaadde, abbaa gaarii yoo ta'uu barbaadde, barataa gaarii yoo ta'uu barbaadde, haadha gaarii yoo ta'uu barbaadde, عليكم بالقرآن. Quraana qabachuu. Khaasatan ji'a kana keessa Quraanaa fi Ramadaanni alaaqaa takkaa'uu hariiroo addaa waliin qaban. Nabi alayhi salaatu wassalaam Jibriil isaa waliin dhufee diraasaa waliin godhan, waliin qara'an. لأنه Quraanni ji'a kana keessa nuuf buufame. Namni gartee Quraana beektan, keessaahuu dubartoowwan, akka gartee maal jedhe ustaazni keenya dura irratti, sambuusaa kanaan hin shaakalamina. Gurbaa Soomaalii tokko jira, ji'a kanallee dhufuuf ta'an se'a. Ji'a dhufu hundarraa sambuusaa irraa dubbata. Namni afaan Soomaalii dhageessanii se'a, nama beektanii se'a. Ji'a hundaa'u sambuusaan dubartii dhaamaaf akka malee. Sambuusaan hin shaakalaminaadha. Isinilleen waan dhiirarraa barbaadamaa san oduma gaheen teessan akkasuma jirtu, waan dhiirarraa barbaadamaa isinumarraa barbaadamti. Khayriin akka dhiirti carraaqqachuu barbaadu isinilleen akkasuma carraaqqattan. Saniifuu ji'a kana keessa namni hin beeynelleen Quraana, namni hin beeynelleen hatta haa dhaggeeffatu, dhaggeeffadhu. Namni gartee Quraana hin beekne yoo kitaaba banadhuuti usiitu way silaan kitaaba kana beekee jii boo'e ofirraa. Silaan beekee jii sheenummaan as gochistu waan inni jiru yoo wallaaltellee. Silaan beekee gadhee way silaan gaafa duraan akka raasisanii gaafaan ijoollee san silaa gare ammallee homaas hin dabarre, garuu barachuu dandeessa. Ammoo ji'a kana keessa Quraana qara'uun, Quraana qara'uun, salafni warra gartee halkan tokkotti Quraana buusufaa jira. Warra guyyaa 2 buusuu jira, warra guyyaa 3 buusuu jira. Warra gartee halkan kana katamee buluu jira. Alala qalluutillee ji'a kanatti tartakka warra buusuu numa hin dandeenyu. Ji'a tokko guyyaa irra tokko juuzuu tokko qara'uu dandeenya yoo xiqqaate xiqqaate. Saniifuu Quraana saahiba haa godhannu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ويبين الله لكم أن تضلوا أي ألا تضلوا. قرآن ربي سبحانه وتعالى قرآن keessa wanni nu ibsu, namni Qur'aana qabate, namni Qur'aana qabate gee waa hunda keessattuu, bakka hundattuu. Mee ilaala, obboleeyyan keenya kana fakkeenya haa godhannu. Bal inumaa gartee qaceelaa isaaniitii miti, faajirri isaanii gizeenii fi nama saamuu karaa dhadhaabbatan diraasaa Quraanaa godhan, Quraana qara'an. Irrina kee, hanqina kee Rabbi isaan qaban, Rabbiin Quraana kanaan isaan ol fuudhe. Bakka deemanitti Quraana gadhaaban. Bakka deemanitti Quraana guddisan. Bakka deemanitti masgiida gadhaaban. Arra sadarkaa isaan irra jiran laal. Biyya Awurooppaa irraa namni dorgommii dhufu eenyu? Isaan. Ameerikaa irraa namni dorgommii dhufu isaan. Keeniyaa irraa, Afrikaa kanarraa, biyya hunda irraa dorgommii warri dhiyaatu, warri ijaazaa fudhatu eenyu? Isaan. Akka malee Quraanni sadarkaa isaan bira qaba. Nullee Rabbi nu haa razaqu. Ammoo biqila keenya, amma hawaasa keenya yoo halaalaa jiru, namni gartee biyya abbaa keessa hedduu deemu jiru. Ummata keenya keessaa ummata Oromoo kana fa'a. Bakka deemnutti akka warra kanaatti yooniif waan khayrii namni warra walirraa laalataa beeka. Namni khayrii walirra walii dorgomaa beeka. Yoonii fi gartee ha qabannu, Quraana qabannu taate, itti aannee akka ummata kanaa taanee gabbaa ammallee arkuu jirra. Gartee biqila keessa daawaa biyya teenya keessa deemaa jirtu, ta warra tahfiizaa ha gabbahaa jiru, shabaaba gartee oomishamaa jiru, Quraanaan oomishamaa jirtu wayita laaltan, kajeellaan akka gartee warra kanaa mul'achaa jirti. Biyya hunda keessa insha Allahu ta'ala ummata keenyaa dorgomuu ta'a, beekaa. Itti aanee kan akkasii quba qabaata. Kana keessatti wanni dhaamuu barbaadu ammallee, obboleeyyan kiyya ka dhiiraa, ji'a Ramadaanaa shayxaanni ni hidhama. Shayxaanni hamataa jabaatu hamaan shayxaanaa ni hidhama. Ammoo shayxaanni xixiqqaan isaa ni jira, beeka. Hamana keessaa gartee jaartaa fi jaartii fa'aa walitti duru. Gaafa gartee qabxii amma Khaalid reefu kaasisan, gaafa sambuusaan hin jirre, haati Maamad Quraanaan shaakalamtee birii jirtii beeke, hara sambuusaa maaliif hin jirre jettee rabshaa biraan kaasinii jeesi dhaamee jira. Uzrii godhii fi sheexaanni karaatis ni jira. Gaafa gartee achi isaan waan ni jajjaan taate, takkaawusitti mataa waan ni jajjaan taate, ahaa, dubartiin teenya beeki, amaluma dubartii irraa hoo waan takka afaan qofa irratti dubbatti malee keessaan hin qabdu, beeka. Awaarraan tana nama kanaatiin furaa na wajji dhufu jiraati, namaan ganaan na wajji dhufaati haftee irra qopheessi. Daleetuu teenna seete maa daleetuudhaan daleetuu fi mana sii taa'ee siin jette. Akkamitti kana naan jette jettee sheexaanaa bakka hin kennin. Booda gidee si irraanfachiistee, reefu ofuu kasiin jettee si irraanfachiistee, maal si jetti? Isin nama meeqa isiniin jetti. Reefuma kana siin jettee argalee duudee isin jettee afaanumaan jettii, beeka. Kanallee waan hidhaaf sheexaanaa bakka hin kennin. Amala kanaa kanallee waan si dhaqqabu taate. Bakka kanatti isaa bakka kaasee bira dabruu barbaada. Gaaf tokko namni wayii, gurbaan tokko waa afaan kakkaaya, bakka afaan kaawwatu ture. Warri hifatanii ulaatti cufatan. Wayita ulaatti cufatan, ulaarraa banuu didde. Haati manaa ulaarraa banuu didde. Wayita ulaarraa banuu didde, usee deebi'ee duraanuu osoo jimaa hin xumuratin jimaa saasan biraa jirjiree biraa deeme. Eega isaan na cufatanii jee deebi'ee hanga isaa xumurate. Ammallee deebi'ee irraa banuu didde. Sheeyiticha tokko dhageessi. Laannoo ka ilmaan isaa qaraasisu. Isa dhageessi. Beeki, bakka kana nu hamatanillee, bakka kana sheekota kana waan gabaa kanaan hedduu nu hamatanilleedha. Kanallee haga gututtillee jiraachuu baattu. Oomaan nu yeroo jiraa beeki, yeroo gadiis quba fitti as laachuun beekamaadha. Kana gidee bira dhage. Awwa, arra kana jaartii xiqqoo mataan jabaatte, mee sheeka bira kanarraa si dubbadhaa jeen. Maal si goote? Hoo, akkana kana xiqqoo ala dura ulaana irraa banuu didde. Maali akkana kabajaa hin qabne? Dubartiin akkana dhiiraaf kabajaa hin qabne takkanaa tunnumaa hiiki jeen firraatan. Kanuma jaartii sheekaa se'e laaluu ni dhageessi waan inni gurbaa kanaan jiru. Sheekaa akkana jettaa jeetuma, inninis mataa raasee firraa biraa deeme. Jaartiin sheekichi kanaa yaamtee, "Hootu, hootu, hootu, hootu. Maal siin jee?" "Bara kana kanaan jee." "Hoo, akkasii, boru galgala mana kiyya kootu, eeriyaa mana kiyyaa kootuuti na dhageeffadhu," jetteen. "Darsii isaanaatu sii kanna. Waan inni siin jee kanaaf deebisaa naatu sii kannaatiiti warra kee finnaarra hiikini, jaartii ta'e jabeeffadhu," jetteen. "Waan inni siif jee jettee jaartii ta'e firraa hiikiniiti, jaartii ta'e jabeeffadhu." "Hoo, ayyee." Amma araarsi areeratti qabde kan biraa deeme. Galgala inni dhufe, sheeytichi ishaayii booda masgida turee gale. Isiinis ulaatti cufadhu. Haadha boru maali har'a? Deemi bakkuma turte sanitti deemi. Maali isaan ture duris dhumasaan dhufee miti. Xiqqoo turee dhufe darsii shaayii booda darsii wayii qaraasise. Hulaatti danqaratte. Haadha boru narraa badi. Maal za'a kanaan hin duuba masgida deebi'a. Aboo uummanni maal naan jaalan salphisniti hulaa narraa badi. Ballama naa seeni. Maaliin ballama waan feete yoo ballama siif hin seenaa anumarraa badi. Ballama naaf seentaa. Isaan kun tarii gartee dubartoota illee duruu ni malti. Laa garuu akkasitti hin fudhatina. Hayyee duuba maaliif maali ballamni kee? Ballamni kiyya maali? Ballamni kiyya gilee ol seenti mudawwara kee ofirraa baasiiti imaamata lafa kaayi jiljiibbadhu. Akka gartee horiin marratutti naa marradhu jettee. Okay, hangaruma hangaruma taanaan siifin godhaan irraa bani jee. Gurbaan gurbaan inni guyyaa kana akkas jee tareessi jira. Mana duuba jiraan inni dhagaye waan isaa waliin jaan dhagayaame. Golleettee haa bas akka silaa horiin baratutti marrachiiste. Haayee gaafa isaanii tura keessa sheekichaa fi gurbaan kara wal dhufan. Haayee awoo akkami intala gaafa seera malee nama qabdaa ofirraa hiite jeen. Yaa sheeka jeen. Namuu marrateetuma bula bultii fi dabee fagaatu. Haa walliis nuyi jeen. Bultitti yeroo duraan balleessin. Akkasi. Li'annahu garuma feeteenuu shayxaanaaf bakka hin kenninii. Nabi alayhi salaatu wassalaam mee laala irra caala uumaa isaa isaanii fi isaanii fi sahaabaa isaatii waliin taa'u. Qorii warra isaa irraa ka biraa irraa mana isaatti dhuftee Aayishaan fuutee fuula isaanii dura qorii nyaataa waliin cabsite. Nabi alayhi salaatu wasalaam namarra na xiqqeessite, namarratti kana na goote, kabajaa naa dhabde, tu laa hin jenne Nabi alayhi salaatu wasalaam. Maal jeen? Laala ummaan teessan haati teessan arra ni aarte arra aara qabdiiti irra laalinaa jeetuma qorii walitti qabee qorii biraa fuudhee bakka buusee fi gaggeessine dubbii qabbaneesse jechuudha. Dubbii dhoowwisin shayxaanaa bakka hin kennin lubbuu teeti lubbu inna nafsa la ammaaratun bissuu lubbuu yeroo hunda waan gaarii sin ajaji aboo kabajaa kanarraa fuute la Waan hin taane beekta hee mana keetillee if duraa balleessin. Li'annahu maaliif jennaan jiruun kun hundinuu kaalkuleeshin. Li'annahu namni lama gidee ni jaarsaa jaartii gidee walitti dhufte maal ta'an faamiliidha. Faamiliin gidee walitti dhufte hoo maal taati mandara taati. Mandarri gidee walitti dhufe maal taati hawaasa ta'a. Yooniif namni tokko gartee diin isaa sirritti qabatee quraana isaa qabatee karaa qaceellaa qabate. Akkuma ayata dura kaase allaa tadillu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala adda isinii babaafne jaa ayatni gara duraatti illee waan dhaalarraa haa dubbatu. An tadillu ay allaa tadillu. Yoo haa qabannu taate maaliif quraanni maaliif nu oolche yeroo hunda yoo quraana qabama. Gara gaarii irra nu gara waan barbaannu waan caalmee waan feenu hunda irratti illee nu oolche. Saniifuu faamilii yoo tolte hawaasni tolu namni tokko yoo tole jechuun namni hangi jira ilaalchi isaanii yoo tokko ta'e diin keenya keessatti quraana keessatti jaalala diin keessatti diin guddisuu keessatti ilaalchi yoo tokko ta'an namni hundi hangi as jiru kuni hangam takka waa jijjiiruu dandeenya waa hedduu jijjiiruu dandeenya nabi alayhi salaatu wasalaam khuraafa uummata kana jijjiire addunyaa kana jijjiire diiniin. Namni waan gaariin gidee deemu namni gaariin effektii qabdi beeka. Waan hamtuu immoo namni irraa baqata. Waan gaarii namni itti baqata. Saniifuu quraana qabachuu nurra haa jiraattu obboleeyyan. Quraana qabachuu nurra haa jiraattu. Xiqqaa fi guddaan keenya quraana barachuu haa taatu, itti dalaguu haa taatu, guddisuu haa taatu, kabajuu haa taatu, ol qabuu haa taatu, babal'isuu haa taatu, quraana qabachuu nurra haa jiraattu. Li'eesh allaa tadilluu akka karaa irraa hin beekne karaa irra nu qajeelcha. Nabi alayhi salaatu wasalaam waa lamaan isin keessa dhiise yoo isii qabatan abadan kan jallanne hadiisaa fi quraana mul'isa. Quraana qabachuu nurra haa jiraattu. Nama quraanaan deemu kabajuu nurra haa jiraattu. Ulamaa'ii teenya gadiin baadhatee deemu kabajuu nurra haa jiraattu. Ulamaa'ii kabajuun shakhsii nama kabajuu qofa osoo hin ta'in waan isaan deemanii fi diin isaan deemanii san kabajuu barsiisa. Saniifuu Otuma jiru namni akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii isaanii wal qixxeessuu hin dandeessee himu. Qalbiin namaa, ilaalchi namaa adda adda. Kun jiraachuullee ture, garallee jiraachuudha, ammallee ni jira. Garuu ammoo Rabbii maal jee, Rasuulli maal jee, waan tokko haa taanu. Kana haa qabannu, diin kana haa qabannu. Haadha billahi tawfiiq.